Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, nagaa keessanii, fayyaa? An nagaa, alhamdulillah rabbil alamin isiniin jecha, har'a dalagaa kootiin isinitti agarsiisuu deema jechuudha. Akkuma beekamu haala nyaanni itti qophaa'uu fi akkasuma immoo hojii mana keessa jiru walumaa galattuu tokko lamaan osoo hin ta'in waan hojjetamu jechuudha. Akkuma beekamu biyya keenyatti illee yeroo hojjennu hojii jechuudha. Fakkeenyaaf buddeena yoo tolchine, buddeena bicha irratti xiyyeeffannoo kenninu, isuma tokkocha bichaa tolchaan oollu. Daariin hooxii goonaa, buna dhaabnaa, kaan goonasaa. Innaa biyya ambaatitti illee hojii takkatti bichaa qabattee taa'uun hin jiru jechuudha. Hojii hedduu hojjetta giddinoo sii galee. Ruuza affeeluu jedhan, ruuza takkittii bichaan affeeltu jechuudha sii galee. Garanas garasiis, garanas garasiis, garanas garasiis deemtu jechuudha. Akkuma mana keetitti. Akkuma beekamu har'a mokorooniyaa basheemel jedhamu godhuu hidashee. Haala kanaan jalqabarraa isinii kabadifama. Haala kanaan homaa homa qopheeffataa jira. Inni kun immoo haliibaa fi zibdaa fi haliibaa, akkasuma tihiin isa jedhamu jechuu, flour yookiin immoo harcee biyya keenyaa duqeetii. Ammaaf akkanuma isinitti kennu jedha. Yeroo biraa, yeroo itti aanu haala adda ta'een addaan babbaasee isin agarsiisa, inshaallah rabbi. Innaa asiin immoo asiin simachii xabbasaa jira. Qurxummii jechuudha. Haala kanaan qurxummii xabbasaa jira. Asiin immoo mokoroonii haala kanaan qopheeffadhee jira. Kidaan itti naqadhee jira. Innaa haala kanaan erga qopheeffadhee booda lahaama dura olii gad oofisan isa isaan fidee irra naqadhee jira jechuudha. Mokoroonii gimmaasha irraa hambisee jira badhitti, garuu gimmaasha asiin naqee lahaamii mafurum lahaamii jechuudha, foon daakama, foon daakame isa kana geetti naqee jira jechuudha. Walakkaa mokorooniititti walakkaa immoo hambifadhee jira jechuudha booda fi inshaallah amma haala kanaan tottolfadhee jira. Okay, haala kanaan tottolchee jira jechuudha. Mokoroonii gimmaasha hafte sanis deebisee irraan namni jedhuu fi irratti dabalee jira. Kunoo amma haala kanaan walakkaa dura badheetti hambisan jechuudha. Innaa maashaallah tabarakallah haala kanaan tottolfadhee jira ammallee. Haala kanaan haliiba reef tolchisan irraa naquu bicha naaf jechuudha. Kalaas, haala kanaan kinoo tottolfadhee jira jechuudha. Basheemila godhuuf haala kanaan tottolchee jira. Haala kanaan qopheeffadhee haliiba fidadha jechuudha. Haliiba reef godhisanii isa san fidee gubbarratti naqa jechuudha haala kanaan. Maashaallah tabarakallah, maashaallah tabarakallah. Haala kanaan fidee gubbarratti naqadhee jira, maashaallah. Banagaraachin la basheemilii kan hedduu jaaladhan. Duraan hin nyaadhu, asaanaa kana garuu jammaree jira jechuudha. Hedduu namatti tola banagaraachin la, maashaallah, wow. Onas das na jedhana jechuudha nyaanni isaa. Nyaanni kuni tabarakallah natti tola. Inni haala kanaan qopheeffadhee jira, maashaallah. Haala kanaan qopheesseen jira. Okay. Erga haala kanaan qopheesse booda immoo asiin immoo simachii kiyya laallataa jira ishee. Garana garas fifiigee asiin haala kanaan qurxummiin kiyya haala kamiin akka dhaabbasamaa jiru laallataa jira. Garanaan immoo biradistii qopheeffadhee jira. Shunkurtii fi zayitii duratti naqeeyyu. Shunkurtii haala kanaan itti naqee jira. Asiin immoo ruuza hojjetaa jira jechuudha. Garanaan immoo ruuzaa shunkurtii itti naqadhee waliin hams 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 godhaa jira. Maashaallah tabarakallah. Innaa haala kanaan qopheeffadhee godhee, banagaraachin laa yoo hojjetan harka daddafuu giddeetanuu hin beektan jechuudha isinii galee. Warri nyaata qopheessitan, mana nyaataa keessa dalagdan, maal maal jettanii. Hojii takkittii bicharra sa'aatii fixuun akka hin danda'amne sirriitti beektan jechuudha sagalee. Okay, amma qurxummiin haala kanarra gagga'ee jira. Banagaraachin ላይ shunkurtiin bilchaataa jirti. Banagaraachin ላይ qurxummiin innillee kufaa jira. Haala kanaan kuduraatti naqadhee shunkurtiitti naqadhee waliin ammasaa jira. Kun kan qurxummii osoo hin ta'in mawwash isa jedhamu. Ruuza mawwash jedhamu nama mawwashii barbaadu jira jechuudha guyyaa har'aa. Innaa ruuza mawwash jedhamu san godhuu fi haala kanaan qopheeffadhee jira. Shunkurtii fi ispaanjisii jedhamtu takka qaqal'oo takka jechuudha. Kuduraa ispaanj jedhamtu takka. Oo simachiin kunillee geeffame asii immoo maashaallah tabaarakallah namatti tola. Innaa haala kanaan geesseen jira. Asiyaasii kan biraallee waan duubatti hafee jiruu fi dura bakkeen hin geenne keessa ka'ee jira. Haala kanaan bahaaratallee itti naqee jira isiniin jedha. Banagaraachin ላይ bahaarata maaliif maal akka itti naqee isinitti hin himne mikinaatu kaameraa harkaan qabee waan dalaguu fi so shiggir ነው ishee yeroo biraa seeraan addan baasee dalaga inshaallah. እና haala kanaan walitti qabee hamsaa jira jechuudha. Haala kanaan oliin dhadha'ee ruuza kana qopheeffadhee jira jechuudha akkuma argitan. Haala kanaan ruuza qopheeffadhee mawwashiin immoo isa kana jechuudha misira daalacha. Biyya keenyatti misira daalacha jedhaniini jechuudhaan beektanii ruuza immoo gosa lama bakka lama qopheeffadhee jira. Amma shunkurtiin bilchaataa jirti haala kanaanii bilchaataa jirti bilchaataa jirti. Haala kanaan bilchaataa jirti. Ishee asitti immoo kaameraa kana rakkoo. Ishee haala kanaan qopheeffadhee jira. Maashaallah tabarakallah timaatima itti naqee jira. Shunkurtiif kuduraan erga wal jalaa bilchaatanii booda gubbaadhaan timaatima itti naqee jira jechuudha. Haala kanaan hamisaa jira jechuudha. Haala kanaan hamisee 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 bilchaataa jira maashaallah. Haala kanaan immoo akkas leebs leemoon akkas qimamii isa barbaachisu takka takka daakamaa osoo hin ta'in firee tokko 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 keessa buusee jira jechuudha. Loomii lamaa fi kaawwan firee tokko tokko keessa buusee jira. Haala kanaan beeta fidee jira. Inshaallah laallamee amma dhumaatitti waan irra geenye. Okay, amma immoo misiratti naqee jira jechuudha. Misira daalacha mawwash jedhama asitti. Okay, hin beektanii. Haala kanaan hamisee qopheessee jira jechuudha asilleen. Waaw maashaallah tabaarakallah. Haala kanaan hamisee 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 qopheessee jira. Okay, akkasitti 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 qopheeffadhee jira jechuudha. Misiraallee misira dalachallee nu godhe hamisee sooqidda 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 irraanfadhetti godhee jira. Okay, haala kanaan asiin immoo simachiin gimmashni reeffaftillee xabbasamaa jirti. Qaaraa lamaan keessa buusadhee jira asiin. Banagaraachin haadha gizee dabarsee ka'ee fi sa'aatii keessummaa wayiitu jira. Yani hiriyaa mucaa wayiitu dhufuudha. Inna saniif jechuudha. Yeroo ka'uu qabu dhiisee yeroo sila yeroo dabarsee ka'e sii galee biyaansi sa'a 2 ol dabarsee ka'e. Kanaaf fixinat fixinat fixinatiin hojjechaa jira jechuudha. Hudatee ganamaan kaanii seeraan hojjechuu malee suuta malee akkanaa kun ijaa gurra namadha xuru miti. Daddaffiin kun yegiddi daddafee dhaqqabuu qaba jechuudha. Sa'aatii 2 yookiin akkas bakka naannoo sa'a 2tti yoo hin geeffamne allaqillee. Innaa haala kanaan asiin immoo bidijaanii haala kanaan dhaabbasaa jira silleenii waa hedduu jechuudha qaharra. በጣም ቢዚ ነኝ። እሺ ወይኔ asiin immoo basheemiliin reefillee dhufaa jirti. Asiin immoo garaan as deebi'ee jira. Bilchaataa jira jechuudha misirrillee. Yaa. Hanga ammaa hamisaatumaan jira. Bilchaataatumaan jira jechuudha. Anillee irra gad taa'aa jiru qaama bishaan itti naqaa jira jechuudha. Bishaan itti naqee jira. Hamisee hamisee kalas bishaan itti naqee tan jira amma. Waaw, maashaallah, tabarakallah, haala kanaan erga itti naqee waliin dhadha'ee jedhee booda amma yeroo haala kanaan bareeda. Haala kanaan brownii ta'ee colorii bareedaa fidee dhufee jira jechuudha. Maashaallah, tabarakallah. Haala kanaanii haala kanaan fidee jira jechuudha magaraachillaa ishee. Maashaallah, amma kaalaas itti qadaadee biraa deemee amma immoo sima qurxummiidhaaf kanneen qopheeffadhee jira jechuudha. Shunkurtii, timaatimii, akkasuma immoo kunillee as bahee jira. Geeffamni gara biraatti godhamee jira. Kusbaraa, naanaa fi akkasuma ispaanjii kuduraa jedhamu qopheeffadhee jira. Shunkurtiin qopheeffamee jira. Wanni marti qophaa'ee jira. Silleen tunillee bilchataatti biradistii irra kaa'ee shunkurtii fi zayitii naqee dura hoo'ee jira bal'aa ishee. Haala kanaan maammasaa soqadhee ittiin ammasa. Ammasi, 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 ammasi. Na amma geessee amma kaan checkii godhuudha. Amma kan checkii godhaa jira. Kunillee yaa'u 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 bilchaataa jira. Qadaadee biraa deemee amma kanatti as deebi'ee toom onnoo itti godhe, qullubbii fi qullubbii adii daakamaa fi zanjabila daakamaa ishee itti godhee jira asitti. Waliin dhadha'ee jira jechuudha. Waliin dhadha'ee jira. Waliin dhadha'ee jira. Kaama baharata ishee baharata gosa sadii qopheesse. Baharanni gosa sadii. Isinitti natti hin tolle kaameraa waan ta'eef silaattan isinin baharata gosa sadii kan qurxummiidha itti naqee jira jechuudha. Itti naqee akkuma argitan kana waliin dhayuu, waliin dhayuu, waliin dhayuu, waliin dhayuu, waliin dhayuu. Ammas, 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 ammas jedhe jechuudha amma badambitti. Amma kunillee qophaa'ee jira jechuudha. Kunillee qimamoota haala kanaan qopheeffadhee jira. Itti naquudhaaf itti naqee jira jechuudha sallee. Innaa ammasii, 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 ammasii. Ammasii, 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 ammasii. Akkasitti ammasii bilchaataa jira shunkurtiin kun haala kanaan ishee badambitti zanaa jedhee dhufaa jira. Maashaallah, tabaarakallaa. Ani immoo iddoo takka dhaabachuun natti hin taa'u waan ta'eef wayii asitti immoo namicha osuma birdist irratti bilbila qabee hojjedhu natti seena namni ishee. Kaza maal godhu isin fakkaate kiisii kaayadhee, wayyoo, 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 wayyoo. Amma immoo inni achi gabbanan deeffadhe kinootti. Inni haala kanaan qopheeffadhee jira jechuudha. Ishii, let's go ወደ ስራ itti deebi'ee jira amma. Ammas jira, ammasii kalas achii booda deebi'ee kuduraa jechuudha. Ispaanji, kusbarraa, naanaa gosa sadii, kuduraa gosa sadii itti naqee jira. Maashaallah, tabarakallah, itti naqee jira. Kazaan amma hamisaa jira jechuudha. Hamisuu. Hamisee, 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 hamisee. Haala kanaan hamisee jira. Waa, maashaallah, tabarakallah, timaatimii fidee itti naqee jira. Timaatimii waliin hammasee, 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 kalas hammasee, hammasee, hammasee haala kanaan qopheessee jira jechuudha. Amma immoo kaan checkii godhuu deemaa jira. Kaan mawwashiidhaa suni maashaallah illee bilchaataa jira jechuudha. Dhufaa jiran illee inshaallah dhaqqabuu ka'e. Asiin biitijaaniin tun illee bilchaataa jirti, maashaallah, tabarakallah. Garana deebi'ee jira amma immoo. Hamisaa jira jechuudha. Kun ka qurxummii ittiin hojjechuudha. Ruuza qurxummiiti jechuudha kun. Inna haala kanaan garana garas garana garas garana garas haala kanaan tolchee fidaa jira jechuudha. Misaa guyyaa har'aati ishee. Wayyoo wayyoo. Daddaffiidhaan hojjetaa jira banagaraachin laay haala kanaan ammas amma bishaan fidee itti naqe jechuudha. Innaa kaan cheekii godhee kaan laaluuf deemee jira. Kunillee haala kanaan dhufaa jira. Mashallah tabarakallah bilchaatee dhufaa jira jechuudha. Kan mowwoshiidhillee. Ruuzni misira daalachaa jechuudha. Misirri bilchaataa haala kanaan. Mashallah asiin bashimiliin immoo bilchaattee geeffamte. Fireeni kaayee kinoo haala kanaan mashallah tabarakallah haala kanaan tsiddit jettee baatee jirti jechuudha isiin immoo. Bashimiliin geeffamee jira jechuudha haala kanaanii mashallah tabarakallah haala kanaan geeffamee bahee jira. Amma sakkaanii kaa jechuudha. Kalas xumuramee jira. Haguman kaanii kaan kaanii kaanii garana garas goggodhu inni immoo haala kanaan bilchaatee yookiin immoo yaa geeffamee amma fuudhee eessa fida? Amma fuudhee sakkaanii geessa jechuudha. Sakkaanii boota ho'isu jira ishii boota ho'isu. Wayyoo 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 banagaraachin lay kushiinaan tiyya waan isiin fakkaattu waan isiin fakkaattu. Kushiinaan waan takka hin argine ishii waan takka hin arginidha. Kushiinaan yiqaan waan takka hin argine ishii waan takka hin arginidha jechuudha. Zibirriqriqriq jettee jirti. Eegarmaan sila gadi gargaltee as keessa gadi gargaltee waan taate. Oh my God. Innaa haala kanaan fidee jira jechuudha. Bitijaanii haala kanaan zanaa godhee fidee jira. Bitijaan illee bilchaattee jirti jechuudha. Haala kanaan mashallah tabarakallah amma ruuza itti naqee jira jechuudha. Ruuz mawwash isa jedhamu. Ruuz mawwash isa jedhamu haala kanaan itti naqadhee qopheeffadhee jira jechuudha. Waaw mashallah tabarakallah haala kanaan dhufaa jira jechuudha. Eshi amma akkasitti shunkurtiin kun immoo hashuu jedhama. Hashuu hojjechuuf kun jira. Asiin immoo kan qurxummii bira jira jechuudha. Kan qurxummii illee haala kanaan bilchaatee dhufaa jira. Qurxummii keessa naqee jira jechuudha. Maaliif qurxummiin kun qurxummii kaawwaniin wal adda jechuudha. Banagaraachin laay mana keenyatti qurxummii hin binnu. Hurrumatu jechuudha. Ijoollee jira. Ijoolleen jechuudha dhiira. Bahaara deemanii ofumaa isaaniitti fidanii dhufan. Silazii qurxummii guddaa waan ta'eef laazim ifaajii baay'ee si barbaachisa jechuudha. Xaabbastee geessitee ammallee as keessatti bilcheessitee deebitee ammallee lammata xaabbafte jechuudha yookiin immoo xonnoon ta'u jechuudha. Baay'ee xonnoon jedhu ishii garaa keessa hin bilchaatu malee. Silazii sirriitti ifaajii si barbaachisa jechuudha. Kun kan bitanii fidan sun xonnoodha natti suuqiidha inni rakkoon qabu. Laakiin immoo kun maashaallaa jechuudha fireeshillee wallaahi dhugaa hedduu takka mi'aa das nama jedha jechuudha. Ka suuqii fidan sun das nama jedha amma asiin haala kanaan amma immoo sammoon namni sammoonii barbaadu sin jira. Amma sammoonii kanas dhufee jira jechuudha. Sammoonii kana dalaguudhaaf nama barbaadu jira. Hunduu nyaata garaagaraa filata isinii galee kun ruuza kana jedha, kun ruuza qurxummiidha, kun ruuza mawwashiidha, kun ruuza maadireeshinii jedha. Kun immoo ruuzuma kanaayyuu dhiisee sammoonii kana barbaada jechuudha. Toostii kana. Nama asitti immoo haala kanaan toostii zibdaa irra diba jirti. Zibda jedhanii kan dhadhaa zibdi jedhamu tokko. Isa. Isa sana irra diddibaa jira. Haala kanaan firiinii kaa'ee goggogsuudhaaf na sukkaara irra buusee jira jechuudha. Sukkaara irra firfirsaa jira. Haala amma argaattan kanaan sukkaara irra firfirsaa jira. Haala kanaanii jechuudha. Maashaallah tabarakallah. Akkasi በነገራችን ላይ እና haala kanaan qophaa'ee jira jechuudha. Maashaallah tabarakallah. Kenuu haala kanaan qophaa'ee jira. Galbii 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 galbii. Waaw, maashaallah tabarakallah. እና kunis qophaa'ee isiniin jenna. Asiin ruuza check godhuu dhufe. Garana garas deemuun dirqama taati. Kaala hojii takkatti haa jettee dhaabachuun hin jiru jechuudha sigalee. Taf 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 dabsituu qabdi jechuudha. እንደዛ ነው። ካለበለዚያ achuma si dhiitee sitti bareeti. Asiin barbaree tanallee tumuuf qopheessee jira. በነገራችን ላይ guyyaan dhumne dhumte barbareen tun ecce way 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 way. እና haala kanaan amma ruuzattiin adda adda bilchaatte aante. Haala kanaan dhufte jechuudha ruuzattilleen. Waa waa waa, maashaallah tabarakallah. Maashaallah tabarakallah, haala kanaan bilchaattee dhufaa jirti dhufte jechuudha. Ruuz mawoshiin nama jaalatu jira sinii galee dubartii baay'ee qabna በነገራችን ላይ gara madaamii nama afurtu jira, afur moo shantu jira jechuudha mana እና hunduu numa garagara dhaamatti የሚገርም ነገር ነው። Yeroo an tokkoffaa jalqaba dhufu nama lama bichaa, nama lama bichaa jira, amma shan taate jechuudha. እና nyaata garagaraa fedha uummanni sii galee. Lubbuun hunduma garagaraa ajajetti. Maashaallah. Akkasii amma immoo hashuu haala kanaan qopheessee jira jechuudha. Hashuulleen asiin amma qurxummii keessaa haree jira jechuudha. Booda kanatti keessaa baasee jira jechuudha. Qurxummii reefu itti naqe isaanii keessaa baasee jira. Amma ruuzatti godhu jechuudha. Qurxummii immoo haala kanaan kinoo keessaa baasee jira. Keessaa yaasee jira jechuudha. Bilcheessee teenii haala kanaan saaniin hin hanqate takkasitti dabarse. ኑሮ በዘዴ ላለባቴ እና haala kanaan qopheessee jira. Ishee kabiraa immoo amma akka argitan kanatti qopheessee jira jechuudha. Ruuzallee itti naqee jira jechuudha. Yaani yeroo ruuza itti naqu nuti hin argisiifne waan ta'eef kaameramaan illee nuyi hojjetallee nuyi በአንድ ድንጋይ ሁለት ወፍ መምታት ከባድ ነው ላለባቴ እና ruuza itti naqadhee jira. Ruuzni bilchaate, ruuzni illee bilchaate jechuudha. Haala kanaan dhufaa jira kanan ruuzni qurxummiidha. Kan qurxummiidhallee haala kanaan dhufaa jira. ማሻአላህ ተባረከላ። ደስ ይላል። እውነቴን ነው። በጣም ጥሩ ነው እና haala kanaan fidee jira jechuudha. Ruuza qurxummiitis maashaallah tabarakallah haala kanaan dhufee jira jechuudha. Innillee kinoo itti qadaadee amma immoo asitti immoo deebisee lammata xaabbasaa jira jechuudha. Lammataaf, yeroo lammataaf deebisee xaabbasaa jira jechuudha. Makaraan isaa kun makaraan seenaa siin jedha ishee uff, qurxummii kana makaraan isaa amma haala kanaan qopheessaa jira jechuudha. Ishee ruuza qurxummii haala kanaan qopheessee geesse, qurxummii immoo haala kanaan garanaan xaabbasaa jira jechuu. Okay, maashaallah tabarakallah. Oi maxxaan akkana zikrikrikrikrik gadi zakarra karaa zakararamte ishee kaameraan faallaa garagalchee mul'isaa jira yaa akii. ችግር የለም። Ardiin garam ante kuni garam ani yaa Allah. እውነቴን ነው። ኧረ ቢስሚላህ ወላሂ nama garrama. Hin galabbaxinna. Innaa haala kanaan isinin jenna wuddoochee kushiinaan haala kanaan zabarraqamtee jirti. Shiggar የለም እናስተካክላል እና hojii takkatti bichaa hojjetuun baxaam kabdal jechuudha. Kun amma ruuzni mawwashilliin haala kanaan dhuftee jirti. Innaa kana fakkaata jechuudha. Hojii takkatti bicha irratti xiyyeeffachuun shiggir ነው. Maaliif as achi kaan jennee jechuudha. Hojii takkatti rooza yoo affeelte roozumarra ta'an ooltu. Kan mana yoo harte mana bichaa miti, hojiin mana keessaa haala kanaan dhukkeessirraa kaasaa oola jechuudha. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin alaa kullittuu haala kanaa irra jirraa isin jenna, jabaadhaa. Rabbiin nama hojjetee boru biyya ofii galee immoo hafuura baafatee milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu inshaallah, anallee isinillee isinin jedha. Akkasuma like, share, subscribe gochuun dagatinaa isinin jedha hundi keessanuu. Amma hunda hundayyuu xanaqqaqee fixee jira jechuudha. Ruuznillee haala argitan kanaan qophaa'ee jira jechuudha. Kunoo haala argitan kanaan qophaa'ee jira jechuudha. Hundaa fixadhee jira. Galatoomaa. Thank you so much. Like, share, subscribe.